Hin dhaga'amu? Ni dhagama ustaaza, ni dhageenya, jirra. Dhagama, war mute godhannee si dhaggeeffannaa bar, si jaalanna waan ta'eef si kabajnaa. Baga jiraattan, kan gubbaas kan jalaas, lammii tokko islaamaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Amantaa biraatti ashamaa, yoo harka fuune, babaaro, nagaan rabbi isiniif haa ta'u isinin jedha. Akkam jirtu caala? Kun asuma walitti jinaa mataanuu ji'a tokko nu mazaaruu jammaara yaa muwaas kiyyammoo waan kana beeynaa miti. Inshallah, ani oomu isinii dhaamee lubbuu tiyyaafis isiniifis dhaamee isin biraa deema inshallah. Bismillah, walhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah. Rabbiin warra dhugaa dubbatu, haqa dubbatu, haqa barbaadu rabbiin haa godhu. Obboleeyyan kiyya. Har'a addunyaa jettee haadhaa fi abbaan keenya, har'a addunyaa, boru maali jedhan? Boru aakhira. Aakhiraan jireenya kana boodaati. Akkuma har'a asirratti famous ta'uu, akkuma asirratti beekamtii barbaadu, akkuma asirratti gartee aangoo birrii barbaadu, guyyaa ganda san dhaqees wayiitti nama hajamsiisa. Wanni itti hajaman waanuma social media irratti asitti dalagatan, biyya lafaatti dalagatan. Kana nama barbaachisa. Jarana gariin amma isa biraa salaata rabbiitu kan hin salaatin hedduudha. Gariin isa bira haadhaa fi abbaa isaatiitu hin jirre addunyaa, takka akkoo biraa du'e, takka akaakoo biraa du'e, takka adeera, takka adaada, takka haadha manaa, takka obboleettii, takka ilmoo, takka obboleessa obboleettii. Namni irraa hin du'in hin jiru. Nama irraa dhukkubsatu jira kana keessaa maatiin isaa. Jarana waan anis biyya ambaa deemeef jiruma tana ofirraa jijjiirra jenneeti. Biyya ofii namni jibbee harmee ofii jibbu hin jiru. Biyya namaa dhufnee fooqiin namaa, manni namaa, hojiin namaa keenya nutti fakkaatte, abadan keetii miti. Abadan keetii miti. Jarana du'aa fi jirulleen biyya ofiitiin toltii jedhe kan sirbulleen. Waliigallee hamaanis keenyuma, gaariinis keenyuma. Isin hattuu jettanii arrabsitan, inni haqaan barbaaddadha jiru kunis keenyuma. Jarana akkaataa haqa itti barbaaddatanii jira. Yoo anaa fi namni wal dhabne, Oromoon aadaa fi amantii qabdi. Gartee sanuu yeroo gartee haqa barbaadan, biyyatti manguddoo ajaa'ibaa laga gamatti hayyuu beekaa sii murteessee, itti murteessee, irraa qalee nyaatee biyyi nagaan waliin jiraattu kan akkasii barbaadan, fageenyatti deemanii barbaadanii, jaarsa biyyaa jedhanii, jaarsa gartee hawaasaa jedhanii. Social media irratti murtiin har'a nama tokko murteessitan boru kara biraatiin faallaa taati. Waliigallee inni murteessuus ganda irratti fadhu, gartee kutaa irratti hundaa'eeti waan tokko murteessa jedhan. Haqa irratti hundaa'a. Rabbiin anaaf isinis haa qajeelchu. An waa takka isiniin hin jedhu. Qeyroo fi qarree akka keessanii meeqaatu biyya lafaa kanarraa boqote? Qeyroo fi qarree akka keessanii meeqaatu biyya ambaatiin dhaqa je'ee gartee qabriin isaa hin awwaalamin, haatiin arkin, ittiin obsin, bineensi nyaatee lafeen isaa barahaa lafa arabaa tana desertii keessatti hafte hedduu. Dhiiraa fi dubartii hedduu. Akkaataa taariiba itti deemtan yaadadhaa, obboleeyyan koo. Akka itti biyyaa baatan yaadadhaa. Gartee garii gartee rabbiitu oofee walitti isin fide malee waluun beektan social media kanarratti. Gariin waluun argine kallattiidhaan, alkallattii wal arke malee. Gariin kutaa adda addaa irraa rabbiin subhaana wa ta'ala tahariibumma gartee biyya ambaa keessa iddoo hojiidhaan wal isin fide. Oromoo takkaa waan akkanaan dhageenye. Kutaanis wal loltanii wal fixxan, mukaa sudduutti wal guurtan, walillee ajjeeftan, walillee hisiftan, walillee saaxiltan, walillee arrabsitan, walirratti duulaatuma jirtan. Yoom dhaabbatti? Lolli keessan kun maaliif akka gartee Falasxiinii fi Israa'el ta'a? Yoom dhaabbachuu deema? Jarri lamaan amantiin adda, sabaan adda. Kanaaf walirra biyya ofiitii fi biyya ofiit jedhanii biyyaaf lafaaf wal fixaa jiran. Daangaa kamirra wal fixaa jirtan? Ooyiruun tiktookiidhaa kuni ooyiruu Chaayinaati, keessanii miti. Borus irratti gubata. Kan miliyoona 2 qabus hin gubata. Famousiinis hin du'a. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam hin du'e, hin jiru, biyya Arabaa hin jiru, addunyaarraa boqotanii jiran. Jarana haqa namaas akka itti barbaaddatanii jira. Waliigallee ragaa wajjin akka itti barbaaddatan, inni barbaaddatus haqa akka itti barbaaddatanii jira. Mana murtiitii miti social mediaan bar. Namuu dhufeetu walii mata. Kan dharaan nama himatus fake waan adda addaa, accountii adda addaa baasee dhufee jechuun waan akkanarraa qaba joos numa jira. Maali keessaan dhiiraa miti isin? Dhiirti keessaan waa murteessiti. Caala, ati dhiiraa miti? Ati mataan kee murteessuu hin dandeessu? Eega ballaqnee jiran dila kana walitti ol gurrattee namni 3,600 waa murteessaa, haqa murteessaa noo gariin lubbuma ofiituuf murteessuu hin danda'u, namaa murteessuu dhiisi. Waliigallee amantiidhaanis walirratti duulle, waa hundaanuu. Yaa jara keenya, wallahi social media nu jibbisiiftan, rabbi jedha. Yeroo hedduun isin barbaade warra famousoota kana. Famousa maaliin taatan? Rabbi biratti akkamiin beekamuu teessan? Qaamuma saalaa biyya lafaarra dhaadheessuudha, namuma arrabsuudha, suuruma namaa gaggaragalchuudha jedhan. Wallaahi hamilee nama cabsitan yeroo garii. Oromoo keessaa bahuudha hawwina, bahuun taanu immoo maal goonare? Yoon arra waa dubbadhe Oromoo keessaa na baasu, Islaamummaa keessaa isa na baasa. Abadan na baasuu hin dandeessan. Walii gallee saba kanarratti dhaladhe, saba kana keessatti guddadhe, saba kanarratti du'a, saba kanarratti kaafama. Walii gallee kanaaf yaa jarana, namni amantii takka qabu akkana wal gootan wallaahi waan fokkottu. Nama amantii teessan hin taane akka Oromummaa isin gorsu kun Marqoos faanis numan jiru. Maaloo Rabbi hin sodaattanii? Guyyuu dhiira taatanii ajanduma guyyuu hulle zaarem nige every days, every single day hojiin qabdanii hin fuutanii deemtanii ilmaan hin hortanii. Kan haadha manaa qabu haadha manaati hojii jiruu bareedduun jiraatu. Kan qaadhimaa qabu qaadhimaa isaa gartee guyyaa gartee qaaxoroo ballamatee maa hin fuune? Maatii teessanii hojii maa hin haasofne yaa sabaa? Maaluma taatan? An akka obboleessa keessan sabaa fi islaamaatti isinitti haasa'u jira. Asumarra wal barre malee boru viidiyoon ciramee gartee qabsoon irra godhuu mala. Ani I don't care. I don't give a damn. Waan takka naan gootanii waan takka isiniif hin godhu. Waan isin naa godhuu dandeessan qofa du'aayii fi hamilee walitti horu. Rakkadhee Rabbiin harka hawaasa social media nan dhaabin takka tanaan kadhadha. Kadhadhaa. Maqaa hin taaneen rakkina adda addaatiin gartee yeroo ammaa kanatti jirana dhukkubsatuma qoftarra fuulleeffachuu namuma gartee lubbuu teessanii barumsaafis amantiifis diinaa fi duniyaaf qabsaawa. Dhukkubsatuma nama dhukkubsa tokko gabayaa keessa karaarra deemtanii hin barbaadina. Rabbiin haa gargaaru, mootummaanis achii gaditti mootummaa jira. Wal gargaaruun waan jiraati. Gaafa waan takka dhufte kutatti galchuu. Gaafa waan takka dhufte balbala gandatti Afran Qalloo, Shanan Gibee, Siikoo Mandoo, kutaalee Oromiyaa 11 galchuu. Maali, yoom keessaa baatu kana, yoom keessaa baatan? Namni biyya faranjii jiru kana bar sabaa sablammoota kumaatama hojii namni jiraachuu jira. Isin kutaa 11 dhiisii kutaa takkaa hojii waliinuu jiraachuu hin dandeessan. Arra nama tokko mee murtii kam murtii fi eenyu jidduudha murteessu deemtan ifiifuu wal fixu jirtanii. Maali, dubbii beeraa dubbii dubartii maa gootan? Kana gubbaadhaan dubartiidha gartee algalfattan ajenda dubbiin dubartiin bakka isii malu qabdi. Galfattan ajenda dubbiin dubartiin bakka isii malu qabdi. Dhiirtinis bakka isii malu qabdi. Dubartiin gartee murtii keessatti dhaddacha Oromoo jalattuu hin dhiyaatu takkaan dhageenye bbo. Dhiyaattee jirti caala argitanii dubartii teessee dubbii murteessitu. Maatuma ofii jidduutti yoo ilmaan isii jidduu murteessite malee. Wallahi na ajaa'ibsa. Osoo rifeensi kun sirra jiruu dhiisi, waan kana keessaa bahi. Dalagadhu, jiraadhu, asirra baradhu. Mee Rabbii tokkichaanis hin qabaan namni Quraana qara'u jirtan ni jirtani. Gareetami qara'u jirtan caalaa. Hamzaa koo caalaa lammaffaadha. Yaasin Muusaa eenyu abbaa eenyu Muhammad Abaazar gareetami qara'u jirra jarana. Quraana suuraa meeqa haffazne? Maasha Allah. Ee, bar manumarraa qaraani beeke gareetamitti eenyu isin qaraa'isu jira. Jarana Rabbii jaa dhiisa, gaafa Ramadaanni dhufe hundi keessanuu muslima fitsum muslim na'u. Iqraa bismi rabbika, maqaa Rabbii jaba, imaamata, koofiyaa, tasbii, balaa qalaa, mubaarakii, aslii, makkii, hundi keessan hundi islaama guutuu sheekha ajaa'ibaa fatwaa godhu nama islaameessitan baatii Ramadaanaa arra baatiin teenyuti. Baatiin teenyuti yaa caalaa koo. Aboo osuma laa rifeensi kun gaafa sii biqilullee sin dhukkubu caalaa. Gaafa biqilu jiru ifinnoo ixu. Gaafa sirraa malaaxaa deemus sin dhukkubsu, takkuma takkaan Rabbi sirraa fudhata. Akkasuma Rabbiin guyyaa rifeensa fudhatu guyyaa tokkos lubbuu tana hin fudhata Rahmaan. Kullu man alayhaa faanin wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Deemuuf teessan meeqaa awwaaltanii? Wallaahi hin duutan, ni awwaalamtan. Wallaahi thumma latub'athunna, guyyaa kaafamuu teessanii dhufa. Guyyaa kaafamtan boodaas guyyaa fuula Rabbii dhaabbattantu dhufa. Guyyaa dhaabbattan herreegamtanii fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Ibidda jahannam jala Rabbi isin haa baasu. Takkaa galmi keessan ibidda, takkaa jannata qananii bara baraa jannata san seenuuf teessan. Dalagadha. Addunyaa tanarrattu nama dalagateetu intala bareedduu janajjanee fuudha. Akkanuma bilaashitti hin dhuftu bar. Ijaazaan haraamuu bilaashitti hin dhuftu. Lubbuu hokkeetoo nyaanni na gadi hin deemu, barkaleen na dhukkuba. Maal jettee fidda bar intala haraamu akkanuma dhufti caala. Dilli ijaazaa buute jettan tun akkanuma waa deemaa dhufti. Hin sobda. Suura itti ergita. Waan adda addaa xuuchaa hin qabne, kan rifeensa hin qabne hundi sobeeti gartee konkolaataa namaa cina suuraa ka'ee. Konkolaataa baaba maadaami kana bira kee akkasitti gartee iddoo geessu geessa haraamu. Akkasuma tan aakhiraalleen jannanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala, alaa inna sil'ata Allahi al-ghaaliya, meeshaan Rabbii qaali jedhan Nabi Muhammad, sanuu jannata Rabbiiti jedhan. Nama asirratti isinirraa gabaabsa. Nama Rasuulli sallallahu alaihi wasallam qeyroo gaba qeyroo la xiqqaa shabaaba gartee isinirra bareedu narra bareedu kan warra jannataa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaniif Rabbiin gartee haa kannu, nuufillee haa kannu. Jannata isaan barbaade Rasuulli gartee qeyroo shabaabti Mu'aazoo jedhan. Yaa Mu'aaz kiyya jedhan yeroo lama irratti. Yaa Mu'aazoo, isinin jaaladha. Wallahi isin jaaladha, yaa Mu'aaz. Wallahi isin jaaladha. Wallahi isin jaaladha. Isinin jaaladha. Waan fokkottuu isinitti jirtan tanarratti abbaan keessanii fi haati teessanuu isin hin deeggara, Nabi Muhammad dhiisi. Hiriyyaan kee gaariin aqlii qabuu isin deeggaru. Yoom irraa fagaattanii keessaa baatan, liftii qabattan, log out gootan gandummaarraa. Nama arrabsuurraa. Mee viidiyoon keessan kana biran gahee hin jiru kan malaayikaan galmeessite dhiisi. Kan ani galmeessewu sheeka meeqa social mediaan balleessite. Ustaada meeqa social mediaan balleessite. Arra waan itti jirru Rabbii keessan sodaadhaa laala. Sagaraa hammaamaa udaanii loonuu eenyuun dhaqu, loon eenyu jettanii horiin hin dhaqu. Horiinuu fincaan hin tuqu. Illaa harkarroo yoo taate malee hammaamaa keessaa bishaan wal obaastan. Butaantii jalaa gartee butaantii qaama saalaa akka looysan butaantii san wal nyaachisuu, kaalsii wal nyaachisuu, caammaa wal nyaachisuu, biyyee wal waan wal hin nyaachisin hin qabdan ibboo. Barbareedhaan baate amma Rabbi rahmata isin haa godhu. Wallaahi waan hin haasa'u beeku yeroon isin arge. Caalaa dubbisee, caalaa mee feemasotoona guyyaa tokko waliin naa qabiin jedhe. Rabbiin walitti isin naa qabu. Yoon an walii isin qabuu dadhabe, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa tokko du'a nutti fidee walitti nu qabuuf ta'a. Liyawmil jam'i dhaalika yawmut taghaabun, guyyaa wali qabamiinsaa tokkootu dhufa, dirree maashar dhaabbattantu dhufta yaa feemasoota. Gartee tuuta kamii wajji dhaabbachuu deemta? Tuuta Fir'aawnaatii fi Abii Jahlii fi gartee Abii Sufyaan eenyu wajjin dhaabbachuu deemta? Tuuta Nabi Muhammadii, tuuta Hafsaa, Khadija, Sumeyya, Ibrahima wa Muusaati moo? Kullu guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala yawma naj'alu almuttaqiina ila arrahmaani wafdan wa nasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda. Guyyaa wali qabamtan tuuta tuutaan dhufuuf teessantu dhufa jedhan. Namni waan irratti waan jaalatu hojii kaa daawaa isin godhuun feene. Rabbiin jiruu bareedduu anaaf isinis haa jiraachisu. Rabbiin social media irratti Islaama nu haa godhu. Gaafa sirraa gabbuuna Islaama nu haa godhu. Islaama jechuun afaan Oromoo yoo jijjiirre afaan Arabaarraa Islaama jechuun alis gartee alisti waan gartee masakamuu jechuu, butamuu jechuu, Rabbiif ajajamuu, fadhoo fi dubbii ofii dhiisanii waan Rabbii jala butamuu jechuu. Gartee jara keenya dubbii Rabbii jala butamuu jirra. Ijoolleen kalee Islaamoyte yoon isinitti fide Quraana isinirra qaraati. Da'awaa isinirra gooti. Wallaahi jara nama gartee kalee Islaamummaa dhufees ni arrabsitan. Yoo Islaamummaa keessaayis wal baasuu jirtan wal arrabsitan. Commentiidhaan wal arrabsitan. Viidiyoon wal arrabsitan. Keessaan wal arrabsitan. Asirratti wal fiddanii wal arrabsitan. Yoo Abu Mu'aaz irraa waa dhuunfaan waa qabaate, silaa namni kan himatu taate, caala yoo kan himatan taate, Abu Mu'aaz anaa fi namticha himate san keessaan waliin fide, waan akkanaa jira, ragaa akkanaa dhiyeeffate, waanni kun si bira jira, yoo jiraate anis ragaa fidadha, akkasii murteessan. Social media irraa namni waliin fidu, intala ejjitees asirra fiddanii eenyu sitti ejje, ganda kami, intala teenya ulfa dhiifte, Harargichaatu akkana godhe, Arsichaa akkana godhe. Intala haraam dalayde ganda namaatitti galchitan, intala ulfoote ganda namaatitti galchitan, intala namni gallakkise ganda galchitan. Abbichi fadhee fuudhe fadhee gallakkise maaltu isin hin gee? Ta boochu cufa dhiira boochullee Rabbi nu agarsiise asirratti. Lubbu wuyyo akkana nu goote, akka suuraa bara'atu suuraa dhorketti Rabbi naa dhorku kan jedhee Quraana qabatuu jira. Maaliif abaara? Ifin saaxilina, nama saaxil. Namaa si dhufee qaama saalaa sitti ergaa, qaamni saalaa sirraas ni jira, isarraas ni jira, allaqee waan haaraa miti. Waan bu'aa hawaasa argatuu miti. Iccitii namaatiis hin baasina. Namni iccitii namaa qoqqotu jedhan Nabiyichi sallallahu alaihi wasallam, tatabba'a Allahu awrata. Namni owraa obboleessaa jala deemu Abu Mu'aaz jala qoqqottaa batiisaa isaan saaxileetta. Eenyu si jala qotu jira beeytu? Rahmaani Rabbi subhaanahu wa ta'ala alladhii gartee ya'lamu sirra wa akhfa. Waan ati ganaa dalaydu, waan asin dura dalayde, waan dalagu jirtu kan beekuutu si qoqqotee mana kee keessaan si saaxila Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbii jechaa dhiifna jedha, ganda kana galkan kana toobanne jedha, Rabbii keessanitti rakkoo qaba jedhana gahe. Wallaahi maybe gartee sa'a takkaa isinii hafa du'uudhaaf. Maybe guyyaa tokko isinii hafa du'uudhaaf. Maybe torban tokko isinii hafa. Maybe ji'a tokko isinii hafa. Maybe waggaa isinii hafa. Maybe waggaa 2 numa deemtanii beekaa, shakkii malee namni waan hundarra waliin galu du'atan irratti walii galee jira. Ee caalaa, ani toobbadhe jedhi, wallaahi ani toobbadhe jedhi. Yaa ka asirra jirtu, ka gurra qabdu, nama sirra bareedu meeqaa jira, nama sirra bareedu meeqa Rabbiin kaansariin fuudhe. Irraa gabaabbadhu, nama hin fidin, ofitti dhiisi ofirraa ummata kana. Wallaahi famous ta'uun gartee bu'aa takka hin qabdu. Maali jechu famousiin? Mee naa himaa, famous jechuun maali? Namni takkaa kheyriin beekama, takkaa sharriin beekama. Caalaa, maaliin hin beekamaanii kuni jedhe hawaasa keenya keessa haa. So osuma as jala jiranii natti hin dhahina, Rabbi jedha, billaa alaikum waan jedhu Rabbi gaamma dhiifama guddaa daawaa isinii dheere guyyuma kan Rabbiin waliin nu fidaamisa waan jedhe. Ani sin dhiisa inshallah. Hin dhaga'ama caalaa? Arra silaa gartee nama caalaa kana gargaarra jenne, amma namni silaa kun gartee namni 5000 kun doolaara miti, birri Itoophiyaa 1000 takka buuse, kuma meeqa buusa? Allahu akbar! Sagaleen hin jirtu, hin jiru. Ni jirti, ni jirti, ni jirti ustaaz, ni jirti. Akka jaabaa jirti. Sagaleen Akka jaabaa jirti. Asii bar waan waliin sossoqam ni jiraami. Akka ajaa'ibaa jira. Silaa makiinaan naa bitamte. Kanaaf silaa makiinaa maali? Manni nusii bita. Osoo Oromoon gaafaati duute faloo si gooti, gaafaati dhukkubsattee ni gargaarreetti. Dhukkuba miila nama laamshaa ta'e miilli namaan deebu. Gartee gargaarsi osoo jiru namni wal gargaara. Gaafa duune biyyuma walitti har'aarra, biyya sitti haa salphattu, innaa lillahi jennee. Har'a wali qabamnee miti miskiina tokko gargaarraati, gartee kuma riyaala 100 takka kan naa jedhan hin kennitu kun hundi. Kana keessa nama 500tu kanna 5000 keessa. Oromoon hundi hin qabsooytu beeka. Oromoon hundi hin barattu. Oromoon hundi hayyoon taatu. Dilli kun hundi Oromoo jettaniis hin yaadina. Afaan ka baratees as keessa jira. Artee? Soo saniif jedhana, waan irra caalu aakhiraat. Addunyaa tanarratti qabeenya dhabdee, waa hunda dhabdee, maatii dhabdee, islaamummaa qabaatteef fayyaadhaan jiraattee yoo fuula Rabbii kee dhufte milkooyte. Gara Rabbii deebi'aan kanumaan isiniin jedha. Guyyuu waluma gorsina. Namni guyyuma tokko nama gorsa. Namni aqlii qabu, colleen smartii, namni fayyaa qabu qabrii saniif yaada. Ahbib maa shi'ita fa innaka mufaariqu. Nama feete jaaladhu, asirraa kan ganda keetii follower kee feete qabaadhu, guyyaa tokko addaa baata. Walii gallee? Kanaaf jarana, mee haa jijjiiramnu, dhiisaa. Guyyuu ajandaa keessanuu jibbine boo, hin dabbaramtanii. Naman dabbaru guyyuu ooma ajandaa qaama saalaa, guyyuu namumaan nama nyaatee keessaan nama lama itti godhaa fixaa, nurraa dhiisaa. Social mediaan gartee dhukkuba vaayirasii kana nurraa dhiisaa jedhana. Maali guyyuu maqaan si baduun ati? Haadha tee biratti, abbaa manaa kee biratti akkamiin ilaalamta? Jarana, obboleessa ofii irratti maaf duultan? Obboleessa keessani kan sabaati. Hayyuun keenya, qabaataan keenya, hattuun keenya, har'a waan isin jedhu ajandaa teessan tana fudhadhu bar. Wal mari'attee dhufti faa yeroo garii. Na arrabsifaa jettee akkaawuntii godhattee waa galu addaa goranneettee meeqaa iccitiinis na bira dhuftee bara anis beeku hunda gadi yaasu malee hedduun na bira ga'e. Namni kun nama akkanaati bannaan jedhan, maaltu naan geeni? Yoon danda'e dubbisuu yookaan ignore itti dhiisuu. Wal gamoo tana mana kanas gubbaa teessee, kana jala teessee wal arrabsiti. Haadha isaa arrabsa, kunis haadha isaa arrabsa, waliin jirti. Waliin jirti. Eenyu jedhana, nuti aqlii qabna, fayyaa donqoroo miti bar. Awwa kana itti mudi, naas ittiin muda, ati calji, naatu maqaa keetiin kiyyaa kana arrabsa. Ati calji. Anaas si arrabsa. Atis mana banadhu. Wayii gala kaa akkanatti. Hoo deemaa kulii dalagadhaa dhiirti. Kulii dalagadhaa. Sumunii takka nama takkatti hin baasina. Dhagaa cabsaa dalagadhaa. Yoo hattuu jechuun tasuuta keessa nama seentee fuutu. Kaan ka dirqitti akkaawuntitti fi ergite, biyya Arabaa teessee ofii ergite, waan ergiteef hin beeytu. Akkaawuntii inni itti kenne, yoom itti kenne hin beeytu. Ergite tana dhugoomsanii kan namaa dhugoomsuu diddan. Akkaawuntii ofiif iccitiin wali kennan. Wal gaafatanii walirraa fudhatan. Dadhaban, seeraa fi heeraa jira haadhaa fi abbaasaa. Gaafa gartee heerumtu isin hin mari'anne, gaafa liqii itti kennitu, gaafa irraa fuudhu isin hin mari'anne. Na hatee isin jetti dhuftee. Kanuma keessa hedduu warra gartee famous kana ummata beekamu malee miskiina meeqaan nyaadhamee jira abboo. Miskiina meeqaan nyaadhame jirana. Wallaahi lazii maqaa fuudhaa fi heerumaatiin, maqaa ijoollee gandaatiin, maqaa dhaabaatiin, maqaa gareetiin meeqaatu dhabamee jira. An kanumaan isiniin jedhaa, wallaahi gartee mana feete keessa jiraattus guyyaa tokko nama duuta. Rabbi jecha isin jaalladha, sumara isin gabaabsa. Rabbiin jiruu teessan isin haa tolchu. Arraba namaa jalaa nagee isin haa baasu. Arraba keessanis kan namarratti daangaa tarkaanfatu Rabbiin godhin. Islaamummaarra warra jiraatu Rabbi isin haa godhu. Warra ulamaa'ii ofii, hayyoota ofii irra daangaa tarkaanfatu Rabbi isin godhin. Haadha abbaa keessanillee jiruu bareeddu Rabbi subhaanahu wa ta'ala haa jiraachisu. Biyya ambaatti kan rakkachaa jiru rakkina jalaa isin haa baasu. Kan fuudhaa fi heerumaaf gartee karoora godhates Rabbiin haadha manaa bareedduu tan social media irra dhuftee isin hin saaxille Rabbi isinitti haa kennu. Abbaa manaa kan isinitti hin saaxille waan isinin jedhu, fuutanii miti, haadha manaa keessan asirran fidina. A'uuzu billah, asirra xuxxuutu eegalte booda rasaan gariinis. La ilaha illallah. Nama daangaa tarkaanfatee waa arrabsuus deeggartan isin. Nama taa isin hin molu jedhee akka kiyyaa kana dura dhaabbatuutu yakkamaa ta'e bar isin biratti. Kan namaa arrabsu, qaamuma saalaa hudduma dubartiirraa iyyaa oolu, harmarraa iyyaa oolu, bishaan nama naqaa oolu, nama arrabsaa oolu irraa hin dubbattan jechuu. Dhiisaa jirana, karaa geema itti taphatan hedduudha, taphadha. Faranjiinis taphachuma jirti. Namni biraan isuma taphata. Maaloo gartee safuu fi duudhaa Oromoo balleessanii daangaa Rabbii tarkaanfattan. Yoo Rabbiin si akkasitti bishaan hammaamaa keessaa dhugochitti si godhe, Malaakul mawtiin gartee hammaamaa keessa sitti hin dhufin abboo. Sii sujuudarra jiru, sii bishaan hammaamaa keessaa dhugu Rabbi sitti hin fidin. Sii Quraana qaroo Rabbi sitti haa fidu. Sii nama gargaaru, sii ganda walitti araarsu sitti haa dhuftu. Yaa obboleessa koo, haadhaa fi abbaa kee maqaa isiin balleessin, ganda kee maqaan balleessin, kutaa kee maqaan balleessin. Amantii tantee bareedduu Islaamummaa tana, qulqulluu tana, gartee nabicha salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ollaa isaa ta'uu barbaanna. Ollaa isaanii Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Dhukkusataa keenya Rabbi nu haa fayyisu. Miskiina keenya Rabbi, harka qalleeyyii Rabbi isa haa gartee haa baasu gartee miskiinummaa jala. Kan dalagaa dhabe dalagaa Rabbi haa kennuuf. Rabbiin kan ilmoo irraa qabatellee Rabbi haa kennuuf. Ka isin saaxiluu deemu, ta isin saaxiluu deemtu, Rabbiin akka cilee bishaan buutee Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin raa godhu. Hamaa fi hamtuu Rabbi isinitti hin fidin. Beelaa fi balaa jalaa Rabbiin kiyya, gooftaan kiyya ni danda'a. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa baasu. Warra Rabbii jechaa waa dalagu Rabbi isin haa taasisu. Warra Rabbii jechaa waa jibbu, warra Rabbii jechaa wal jaalatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin haa taasisu. Ee gartee wal saaxiluu fi wal arrabsuu fi guyyaa ajandaa baastanii waan hin taane wal arrabsan, guyyaa gartee mana caalaa kan Rabbi isiniif haa godhu isiniif geesse. Aboo, mana namaa hin dhaqina, iddoo sirbaa hin dhaqina, iddoo nama arrabsan hin dhaqina, iddoo gandummaa warra dura hin dhaqina. Bakka gargaarsaa dhaqaa, gargaaraa lammii teessan deema. Iddoo nama saaxiltu kijibaan hundi ol yaa'ee, kijibduun hundi gayyaatee maqaa.